Baddu baddi malee saree ijaan dhiqan. Ibsa eegdota warraaqsa Oromiyaa. Akeekaa fi kaayyoo uummataa kanneen galmaan gahan sabboontota quuqaa fi quuqama sabaa qaban duwwaadha. Kanneen akeekaa fi kaayyoo uummata Oromoo dura dhaabbachuun maqaa Oromoo fi Oromummaan daldala siyaasaa geggeessan shakkamtootaa fi yakkamtoota farreen qabsoo bilisummaa Oromoo kanneen gaafatama seeraa fi seenaa jalaa hin baanedha. Walgahii fulbaana 30 bara 2019 murni shororkeessaa EPRDF ODP'n maqaa waamicha jedhuun paartiilee siyaasaa Oromootiif taasise shira dabaa akeekaa fi kaayyoo uummata Oromoo dura dhaabbachuuf taasifame kan lammiileen Oromiyaa hundi bakkayyuu balaaleffachuu qabanidha. Akka kanaan murni shororkeessaa EPRDF ODP'n maqaa workshooppii jedhamu golgaa fi dahoo godhachuun jaarmiyaalee siyaasaa walitti qabee ibsa tibba darbe eegdonni warraaqsa Oromiyaa EWO'n baaseen sodaa fi shakkiin kan itti bule fedhii uummataa ukkaamsee murtoo uummanni itti walii galee eegdonni warraaqsa Oromiyaa ibsa baase gardabarsuuf shira dabaa qabsoo bilisummaa Oromoo irratti raawwachaa jiraachuu eegdonni warraaqsa Oromiyaa bira gahee jira. Yakkamtoonnii fi shakkamtoonni dheengaddaa fi kaleessaa lammiileen keenya gabrummaa jala akka hin baaneef sababa ta'an hardhas lammiilee Oromiyaa gabrummaa jalatti ukkaamsaa jiru. Uummanni keenya gochaa faashistootaa kana dinni didaan dura dhaabbata malee tole jedhee hin fudhatu. Fudhatees hin beeku. Kanaaf kan baddu baddi malee saree ija hin jenneef. Rakkoo siyaasaa biyyattii osoo hin furin maqaa misooma jedhuun rakkoo diinagdee furraan abjuu hin milkoofnedha. Yeroo ammaa kana dukkanni gurraachi Oromiyaa keessatti bu'ee gaddii tokko tokko manneen lammiilee Oromiyaa seenaa jiru. Maallaqa Oromoo maqaa gibira jedhuun uummatarraa sassaabuun baajata dabaa ta'ee gidiraa humnaa olii uummata keenya irratti raawwataa jirudha. Eegdonni warraaqsa Oromiyaa gaafa sochii workshooppii baanamu eegaleerraa jala bu'ee hordofaa ture. Walgahicha fulbaana 30 taa'ee oole irrattis itti dhiyeenyaan hordofaa tureera. Itti baha walgahichaas akka gaariitti hordofeera. Oromiyaa fi lammiilee Oromiyaa kan bakka hin buunedha. Waan ta'eef eegdonni warraaqsa Oromiyaa shira dabaa uummata Oromoo irratti taasifamaa jiru ilaalchisee murtoolee armaan gadii dabarseera. 1. Murni shororkeessaan EPRDF ODP uummata Oromoof warra gumaa waan ta'eef waliigaltee fi tokkummaan isaan waliin godhamu waan hin jirreef lammiilee Oromiyaa akka bakka hin buune gadi jabeessinee hubachiifna. 2. Kanneen walgahicha irratti hirmaachuun shira shiranii fi cinaa uummataa dhaabbatan galmee seenaan qabamuu hubachiisa. Shira dabaa maqaa tokkummaa jaarmiyaalee siyaasaa Oromootiin uummata keenyaaf hin taane kamuu jabeessinee balaaleffanna. 3. Uummanni Oromoo shiftaa maafiyaa murna shororkeessaa EPRDF ODP'n osoo ajjeefamaa jiru jaarmiyaaleen siyaasaa reeffa ilmaan Oromoo irra ta'anii murna warra gumaa waliin tokkummaa fi waliigaltee uuman kamuu gadi jabeessinee balaaleffanna. 4. Tooftaan murni shororkeessaa EPRDF ODP maqaa workshooppii jedhuun jaarmiyaalee siyaasaa Oromoo walitti qaban shira dabaa qabsoo bilisummaa Oromoo laansheessuuf akeekkate waan ta'eef uummata Oromoo bal'aa fi jaarmiyaalee siyaasaa Oromoo kamuu kan bakka hin buune ta'uu hubachiifna. 5.
Ibsa fulbaana 20 bara 2019 baase keessatti rakkoolee walxaxoo fi gaaga'ama naannoo Oromiyaatti Oromiyaa fi lammiilee Oromiyaa irra ga'u oolchuuf mootummaan ce'umsaa naannoo Oromiyaatti akka ijaaramuuf labsame yaada eebbifamaa ta'uu hubattanii jaarmiyaaleen siyaasaa Oromoo uummanni bal'aan ce'umsa akka tarkaanfachiiftaniif eeramtan ammas irra deebinee waadaa amaanaa uummanni isinitti kennate akka xumuratti gootan isin yaadachiifna. 6. Gaaffiin uummanni Oromoo jaarraa oliif gaafataa ture gaaffii bilisummaatii, gaaffii walabummaatii, gaaffii birmadummaatii, gaaffii mirga abbaa biyyummaatii. Waan ta'eef qaamni kamuu kan gaaffii bu'uuraa uummataatti amanu dhimmi lammiilee Oromiyaa isa ilaalchisu gaaffii uummataa hatattamaa akka deebisu akeekaa gaaffiin uummataa yoo kan hin deebine ta'e uummanni qabsoo irra jiru hanga gaaffiin hundee bu'uuraa deebi'uufitti falmaa isaa kan itti fufu ta'uu hubachiisuu feena. Walumaa galatti kanneen mirga namoomaaf falmattan quuqamtoonni sabaa fi sablammoonni biyyattii lammiilee Oromiyaa cinaa dhaabbachuun murtoolee mootummaa ce'umsaa lammiileen Oromiyaa naannoo isaaniitti dhaabbachuuf dabarfatan akka mirkansitaniif isiniin jenna. Gadaan gadaa nagaa fi bilisummaati. Injifannoo uummata Oromoof. Onkoloolessa 1 bara 2019 Finfinnee Oromiyaa.